Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed warraaqsa indaastirii afuraffaa laalchisee yaada kennaniin indaastiriin warraaqsa afuraffaa yaada mahaaraa qabiyyee dabalataa hammateedha jedhan. Indaastirii warraaqsa afuraffaa keessatti wantoota hiraman keessaa tokko hubannoo namtolcheeti. Waraana bahaa giddu galeessaatti amma deemaa jiru keessattis hubannoon namtolchee hojiirra oolaa jiraachuu Dr. Abiyyi ibsaniiru. Damichi indaastirii keessatti jijjiirama guddaa fidaa jiraachuu eeruun sirna daldalaa saffisiisuun oomishtummaa guddisuu keessatti qooda guddaa bahaa jiraachuus sosochii oomishaa keessatti tajaajila kennaa jiraachuu himuun yeroo ammaas roobootiiwwan warshaalee keessatti nama bakka bu'uun saffisaan hojjechuun sadarkaa guddina indaastiriif agarsiistuu ta'uu kaasan. በብዙ ዓለማት እኛም ጋር እየተለመደ ነው ያለው ሮቦቲክስ ቅድሚያ ያነሳው ኢንዱስትሪ ሰው የሚያደርጋቸውን ስራዎች ሮቦቶች ማድረግ ጀምረዋል። biyyoota addunyaa hedduu keessatti roobootiin baratamaa ta'aa jira. Indaastiriin dursee kaase hojiilee namoonni hojjetu hunda roobootiidhaan hojjechuu eegalaniiru. Sanarra darbees baha giddu galeessaatti dorgommii gaalaa ture. Akka kana dura dorgommichi namni ba'ee kan ittiin wal dursan osoo hin taane roobootiiwwan ba'uudhaan akkuma namaa gaala sana reebuun dorgommii taasisu. Dorgommichi aadaadha waan ta'eef ni barbaadama. Nama osoo ta'e balaa hedduu waan mudachuu danda'uuf balaa mudatu hir'isuudhaaf nama bakka bu'anii dorgommicha gaggeessu. Kan injifatu garuu gaala sanadha. Yaaliin akkasii eegalameera. Waa'ee waan tokkoo murteessuun dura dameelee garagaraa waliin dhimma dhugaan dhiyaate ilaaluudha. Teknooloojiin yeroo gara yerootti waan jijjiiramuuf dhaabbatee nama hin eegu kan jedhan Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed hubannoon namtolchee teknooloojii dhimmoota garaagaraa waliin tokko keenya irratti dhiibbaa uumaa jira jedhan. Artificial intelligence በጣም በርካታ ነገሮች እየነካካ የመጣ ጉዳይ ነው። ከዚህ ቀደም በርቀት እንደምናስበው አይደለም። hubannoon namtolcheen dhimmoota gurguddaa hedduu ta'an waliin hidhata godhachaa kan dhufedha. Kanaan dura fageenya irratti akka yaannu miti. Amma gara gola keenyaa galaa jira. Haala keenyallee yoo dhiiste waraana baha giddu galeessaa jiru yoo fudhatte shoora inni ba'ate haala salphaadhaan kan ilaallu miti. Akkaataan addunyaa itti ilaaltu sosochii geejjiba qilleensa addunyaa baasii hedduu osoo hin baasin kaameraa icciitii fayyadamuudhaan mala geejjiba biyyoota hedduu ilaaluudhaaf madda ifaa ta'e irraa odeeffannoo walitti qabuun karaa murtoo fudhachuu fi si dandeessisuun dandeettii dhiyeessuu olaanaa kan qabudha. Itoophiyaanis diroonii dabalatee hojiin teknooloojii irratti hojjechaa jirtu cimee kan itti fufu ta'uu himan. Yuunivarsiitiin hubannoo namtolchee Itoophiyaatti ijaaramus ardii Afrikaatti isa jalqabaa ta'uu himuun sababni isaa barfannee dhaqqabuu osoo hin taane dursinee argamuun carraa jirutti fayyadamuu yaadama jedhurraa kan maddedha jedhan. ከረፈደ በኋላ መድረስ ያለ ሙከራ ቆሞ ስለማይጠብቅህ ያንተ ኮምፒውተር ደረስኩ ስትል አታገኘው። ያሊ barfatanii qaqqabuu booda jiruun dorgomaan kee dhaabbatee waan sineegneef ati qaqqabeera jettus dhaabbatee sineegu wanti ta'uu qabu daddafanii qaqqabuun mindaadha. Nutis rakkoo barfatanii qaqqabuu fudhachuu osoo hin taane mindaa dursanii qaqqabuu fudhachuu qabna. Si'atoo ta'uus qabna. Dijitaal Itoophiyaan erga eegalamiyaas rakkoolee duraan turan hambisuun bu'aalee gurguddoo galmeessuun danda'amus Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ibsaniiru.